asiin harkisa, inni sun achiin harkisa, inni kun asiin harkisa. Jechi xiqqoon tokko otuma bal'attu, otuma bal'attu addunyaa kana guutti ta'uu qabaa silaa kun. Ta'uu mallee nuti asitti argamuyyuu mallee silaara. Hojii keenya beektu, isinis immoo hojii keessan beektu, ka barbaadaa jirru waliin eegna, kanaaf immoo dirqama qabna. Namuummoo hanga qeenca xuriiyyuu haa taatu dirqama sanatti waa gumaachuutti jira. Lubbuu, qabeenya, beekumsa, dandeettii, humna waan qabu hundumaa itti darbataa jira Oromoon. Malee har'a silaa iddootti teenye walitti odeessuun iyyuu hin turre. Walitti odeessuu, sirbuu, dhiichisuu, dibbeedhaanuun hin geenye. Daandiin nuti jalqabnee jirru fagoo miilaan Finfinnee galla jirraa reef qeellam jirraa jechuudha. Asii gahii Finfinnee laali yaa'u. Fagoo miti silaas taa'u qabnaa re. Osoo hanga asteenyu deemnee irra ta'e yoona buriin geenyu hin geenye turree jechuudha. Kanaaf oduuti yeroo hin gubiinaa. Dubbii xaxaa fiddanii hawaasa keessa galchitanii yeroo hin gubiinaa. Namni gaarii yaadu yoomiyyuu hin kutuu, ka xaxaa xaxu immoo yoomiyyuu hin darbu jechuudha. Xaxaan akkuma sakaalaa umurri isaa yeroo amma namatti fakkaata malee. Kanaaf ganda ganda keessanitti har'aa kaasaati caasaa tolfadhaa. Namni nuti toosin bira jirru asuma walitti dhiyoo jirru isin kanan goone fagoorraa har'a rakkoo of keessaa qulqulleesse caasaa tolfatee wal bulchaadha jira. Ittiin qaanoftanii asuma waraanni naannoo keessan otoo jiru itti dhiyoo otoo jirtanii oddoo bulbulaasaaf tolchaasaas otoo jirtanii innaa isin keessatti argamnee akkas godhaa innee isin gorsinu. Qaanii jechuudha. Warri hafuura qofaatiin fagoorra jiru iyyuu tolfatee isin bira darbe. Namni maaliif wal ajjeesa? Namni maaliif ulee walitti gama? Maaliif dhiiga wal dhangalaasa obbolaan? Inni diina dhiiga ilmaan keenyaa dhangalaase hin ga'u. Boolli dhiigaa sun yoom guutee qadaadama boom. Qadaadamu hin qabu? Qaba. Dhaabbachuu qaba. Nagaa barbaachaaf jenneef nagaa dhabne jennaan kan qawwee buufne kan qawwee kaafne. Sirmoo deebistanii sanan booressinaa nagaa waaraa kaa daa'imni keenya nagaan baatee galtu shamarraan keenya nagaan laga guutee deebitu gabaa dhaqxee deebitu qoraa dhaqxee deebitu nagaa akkasiiti barbaanna waan ta'eef sana nu jalaa hin booressinaa lafeetu as keessa jira goota meeqatutti wareegame nu waraanaa jechuun sun as keessatti yennaa bu'aa laallanne. Nagaa hawaasa hammanaa ga'u booressinu dhiisaa jechuudha. Namatti hin darbiina. Numatu waliif jiraa. Duunu qonnee wal awwaallaa. Dhukkubsannus gangalchinee wal'aansa walii laannaa. Kan biraa hin qabnu. Weenni maaliif hin du'ee? Jaarsuu keessa jiru eegee kiyyaa fi namni weenni ajjeessu faachooma sana qofaarraa murataa garuu bineensa bareedaa sana balleessaa jiru miti foonsaa qabsees hin nyaatu. Nu maaliif du'uu jiru? Dachee kanaaf immoo miti kana barbaacha deemna ka'a. Maaliif waan xixiqqoo tokko wal sakaalla re? Wal duran dhaabbatiini qaawwa baname duuchi ba'aa ulfaataa wal gargaari rakkoo walii furi. Gaafas jireenni qananiin ofiisiitu dhufti. Waan meeqan waliin jechaa oolti. Ani waraana bilisummaa Oromooti. Halkan kana dhufeeni manaa baasee sagal si garafee deema qoo'e waan goote nam beekaa. Waa godheere dhugaa. Qubni kiyyaamii kun ni madaa tortoraan ajaa. Kutee hin gataa? Hin gatu. Wal'aaniin fayyisa. Waa godheera. Nu ajjeesise. Nu ajjeese nu hiisise nu hidhe nu godaansise lafuma keessa dhalannee guddanne keessatti akka hattuutti gugguufnee buna keessa caatii keessa geeshoo keessa muuzii keessa akka baqannu nu taasise dhugaa nama dhukkuba ammoo yoo wal ajjeesna jennee haaloo ba'utti deebine isin hundi keessaniyyuu waggaa 27 kana keessatti tuttuqaa diinaa inuma qabdu wal fin'aa jechuudha. Dhugaa miti ennaa quba namatti qabdu meeqa tas qabamee jira fagoo jechuudha.
jalqaba of sakattane ha ilal biya yo qabanne hunda qam yo fenin tajjesna yo fenin hina yo fenin bilisa gaddis har agaru in hidannus in ajjesnus murti kemite bilisa sinjel wanni nu jen wan tokko kalesa nami te ta madan sala regra godani sata marra mi ammo sana murti sin kenu goru saba murti sin kenna har ammo godani sama datiya in tutto qini ide in tutto uyo ata u yo tutto keo ऑफ़ सा अंकन मुझे से भी हंगरा करने से निकाला इर्रा करने